Madrasatu Siyaam man barnoota Ramadaanaa kitaaba ju'u darsii isaa soomana keessa soomana diiddamman dabre san oofaa turre. Guyyaa lamaaf Adaamaa sanirraa gama Dirre Dhawaa waanin gad dhufeef guyyaa 2 darsiin banaa jidduu kanatti waan argameef sanillee dhiifama gaafachaadha. Inshaa Allah darsiileen hangi hafe kun waa'ee kitaaba kanaa laalchisee inshaa Allah Dirree Dhawaa Baaburrahmarraayi darsii tana tattaaffii goona yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Hamma xumura kitaaba kanatti akka hordoftan asumaanuu isin afeera. Boqonnaa hedduu laallee turre kitaaba kana keessatti. Boqonnaa shanaffarra dhaabbanne waan Ramadaana irraa namni baratu laalaa turre. Ramadaanni man barnoonni Ramadaanaa kun maal nama barsiisaa waan jiru, maal nama qaraasisa waan jiru laalaa turre. Wanni namni Ramadaana keessa baratu soomana, Qur'aana, salaata, zakaa fixriidha. Ramadaana irraa wanni baratan waan kan akka ta'e laalaa turre. Ar'aan tana waa'ee zakaa fixrii laalla jechuudha. Waa hedduutu gaafilee adda addaa waa'ee zakaa fixrii wajji wal qabatee gaafilee adda addaatu as keessa jira. Gaafin duraa maali hiikkaan zakaa fixrii jechuun maali hiikkan isaa? Maalif zakaa fixrii ja'amtee yaamamtee waan ju'u jechuudha. Maalif zakaa fixrii ja'aniin? Zakaa fixrii wanni ja'aniif idaafatu zakaati ila alfixri min baabi idaafati shay'i ila zamanihi. Zakaa fixrii jedhanii hoggaa fixrii tana zakaa fixrii jedhanii fixritti hoggaa irkisan zamana isiin keessa kafalamtu san sababaa soomanarraa furuutiin waan kafalamtuufi zakaa fixrii jedhaniin li'annahu soomanarraa furuudhani kafalamti jechuudha. Soomana hiikuudhani isiin kafalamti jechuudha. Maaliif zakaa jedhaniini? Horii namaa haala namaa waan tolchituuf, haala namaa waan bareechituuf, horii namallee wanni ida'amuuf, ammallee toltuu adda addaa waan namaa dabalamuufi zakaa jedhaniini. Zakaa jechuun shari'atti at-ta'abbudu lillaahi ta'aalaa بإخراج جزء واجب شرعا من مال معين لطائفة مخصوصة Zakaa jechumtinuu Rabbi gabbaruudha, horii keetirraa parsantii yooauu humna takka ta shari'aan sirratti dirqama goote horii keetirraa parsantii san kafaluudhaan garee takka ta beekkamtuu taate ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kennaaf je'ee nama ajaje garee saniif. Akkuma innama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayhaa walmu'allafati quluubuhum wafirriqaabi walghaarimiin wafii sabiilillaah wabni sabiil zakaa akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa garee beekkamtuu tanaaf taasise zakuma jechuunuu shari'atti horii keetirraa parsantii beekkamtuu takka ati kafaluudha. Garee takka ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata keessaa maqaa dhawe garee sanitti kafaltee tuuta sanitti horii san kennuutu bifa saniin Rabbi gabbaruutu zakaa ja'ama jechuudha. Shari'atti akkasi jechuudha. Akka afaan Arabatti yoo laalle zakaa jechuun ziyaadaa jechuma. Ziyaadaa wanni takka tirfii arkatuun ziyaadamuun dabalamuun wanni takka zakaa jedhaniini. Zakaan tuni haala namaa tolchiti. Doy'nummarraa nama qulqulleessiti, arjummaa nama barsiifti. Arjummaan ammoo haala bareedaadha. Ta lamaanii immoo horii namaatu tirfaawa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wayta namtichi horii isarraa zakaa kana baase barakaa Rabbiin horii isaa keessa kaayaf akka Nabi je'e sallallahu aleyhi wa sallam Maa naqasat sadaqatun min maalin, zakaan yooauu sadaqaan Horii namaan ir'iftu akka Nabi jee sallallahu aleyhi wasallam. Maal jechuudha sadaqaan horiin ir'iftu jechuun? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa ati horii keetirraa kaatee waa baafte, horii keetirraa zakaa kana, waan Rabbiin dirqama sirra godhe kana horii keetirraa yoggaa baafte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa horii san keessa barakaa sii kaaya jechuudha. Horii hafe keessa barakaa sii kaaya. Rakkoo adda addaa waan horii mudatu, balaa adda addaa ta silaa horii namatti buutu, Rabbiin balaa san jalaa si baasa. Waan silaa zaahira ati horii kan kee asirraa ir'iftee kennite kana Rabbiin barakaadhani bakka sii buusa jechuudha. Tuni barakaa jedhaniin. Yoo'au maal jechu hadiisni kuni? Sadaqaan tun zaahira kanallee horiin kan kee yoggaa ati kennitu haa ir'atu ree, dhibbarraa qarshii takka yoo kennite 99 jechu zaahira ati ilaaltu kana. Laakiin sawaabni ati horii kanarraa, sawaabni ati kennaa tanarraa argattu, sawaabni ati kennaa tanarraa arkattu waan achiin horii kan keetirraa ir'ate san sii guuta jechuudha. Akkas jedhaniin zakaan fixrii. Zakaa yogga jedhan waan waa namaa dabalu, ta sawaaba namaa dabaltu, ta haala nama tolchitu, ta horii namaa idaatu jechuudha. Duba toltuun namallee ni ida'amti. Hoggaa kaatee namni zakaa baas, zakaatul fixrii haa ta'u, zakaa horiidhaa baasan haa ta'u, ilmi namaa ka'ee zakaa yoggaa baase, kheyriin isaa, sawaabni inni Rabbi biraa qabu, kheyriin isaa ni dabalamti. Nabi alayhi salaatu wassalaam Sa'ad, hadiisa Sa'ad ibn Abi Waqqaasin, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi bihaa wajha Allaahi illaa ujirta alayhaa. Kennuma takka ta fuula Rabbii itti barbaaddu, ta Rabbi biraa sawaaba itti barbaaddu yoggaa kennite, kennaa saniin Rabbii kan kee biraa sawaaba arkatta je'e Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Idan amma zakaa jechuun kana jechuudha. Maaliif zakaa fixrii jedhaniin? Li'annahaa tajibu min alfixri biramadaan. Li'annahaa tajibu bilfixri min ramadaan. Maaliif zakaa kana fixritti irkisan? Maaliif zakaatul fixri jedhaniin? Isii tanaatu dirqama namarratti godhama, soomana furuudhan dirqama taati jechuudha. Soomana furuudhan zakaan tun dirqama sirratti taati jechuudha. Akkuma gad deemnee laaluu teenyu yoo Rabbi fedhe jechuudha. Mas'alaan lammadaa, zakaan fixrii kun yoom dirqama godhame? Zakaan fixrii gaafuma soomanni dirqama godhame zakaan fixriitis. Shuri'at zakaatul fixri fi Sha'baana min as-sanati thaaniyati min al-hijra. Baatii Sha'baanaa bara lammaffaa Nabiin Madiinaa galee sallallahu aleyhi wasallam, bara lammaffaadha san keessa fixriin dirqama godhamte jechuudha. Gaafiileen sadaffaadha, mal hikmatu min mashruu'iyyati zakaatil fixri? Maaliif barbaachisaa ta'e zakaan fixrii? Zakaan fixrii maaliif barbaachisa? Maaliif zakaan fixriidhaa barbaachise? Wanni zakaan fixrii barbaachiseef akka itti aanu kan. Maaliif Rabbiin zakaa fixrii dirqama nurratti godhe? Gizee hunda shari'aa keessatti Rabbiin yoggaa dirqama tokko gabroota irratti godhu, maaliif godhe jedhanilleen gaafatan haqiiqaatu. Ammoo tun waan Nabiin himee jiruuf sallallahu alaihi wasallam. Maaliif zakaan fixriidhaa barbaachisaa ta'e? Maa dirqama godhame? An Ikrimata an Ibn Abbaasin qaala, farada Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallama zakaata alfixri xuhratan lissaa'imi min allaghwi warrafath wa tu'matan lilmasaakiin, faman addaahaa qabla assalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaahaa ba'da assalaati fahiya sadaqatun min assadaqaat. Maaliif zakaan fixrii? Hadiisa kana keessatti nu hime sallallahu aleyhi wasallam Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Zakaa fixrii Nabiin keenya ajaja Rabbiitiin zakaa fixrii dirqama taasise. Maaliif? Xuhratan lissaa'im, nama soomana soomanaa bahe kana, nama kana qulqulleessuudhaaf, min allaghwi, waan faayidaa hin qabnee, fi warrafathi, waan fokkattuu Ramadaana keessatti isarraa argamte, waan san akka sababaa zakaa fixrii kanaan akka wanni sun isarraa qulqullaa'uu fi. Rabbiin taasisee jee nabiin keenya zakaa fixrii dirqama taasisee jedhaniin. Nama soomanaa qofaa miree zakaan fixrii ijoollee xixiqqoo hin soomanirrallee ni kafalama. Haa ta'u, baay'inaan namni hoggaa soomanni dirqama godhame, baay'inaan namni soomana waan soomanuuf "طهرة للصائم" jee malee ijoollee xixiqqoorraa isinuma kafalama, nama dullacha soomanuu hin dandeenye irrallee numa kafalama, fixriin hundarraa numa baate. Hadiisa kanarraa wanni hubanne, wanni Rabbi سبحانه وتعالى zakaa fixrii nurra taasisee fi tokko طهرة للصائم, nama soomanaa xaaharsuuf, من اللغو والرفث. Maali lagwi jechuun? وهو الكلام الملغي الساقط الباطل. Maali lagwi jechuun? Jecha faayidaan qabne, jecha darbamaa, jecha faayidaan qabne, jecha kufaa, jecha gabbu'aa ta'e, ka aqliin namaan qeeballe, ka namni Ramadaana keessa dalagu jechuu ta'e, jecha fokkataa, jecha faayidaan qabne, jecha kufaa jechuudha. الساقط الذي لا يعتد به من كلام, hujillee haa ta'u, jechallee haa ta'u, waan namni gatiitti hin kennine, waan faayidaan qabne, ta namni Ramadaana keessa argamsiisu. Waan san jechuun lagwii jechuun waan sani jechuun. Rafasa jechuun هو الفحش من كلام, jecha fokkataa, jecha baalagee, jecha hin bareenne, ka namni afaaniin Ramadaana keessa ju'u, waan Ramadaana wajji waliin madaalle, waan Ramadaana wajji waliin fakkaanne, waan fofokkattuu namni Ramadaana keessa hojjatu yoo ju'u, waan san jechuudha. إذن zakaan fixrii kun san namarraa xaaharsa jechuudha. Waan sababaa hujii hin taane, haasawan taane ati Ramadaana keessatti hojjette san, waan wanni sun soomana kan keessirraa hir'ise, sababaa zakaa fixrii kanaan waan san Rabbi sii guuta jechuudha. Tokko kana, wanni zakaa fixrii barbaachiseef kana jechuudha. Halamaanii طعمة للمساكين والفقراء. Guyyaa iidaa kana keessa namni miskiinaa kun, namni dhabaan kun, harka qalleeyyiin kun akka zakaa fixrii kanatti fayyadatee guyyaa ayyaanaa kana waan kana nyaataaf itti fayyadatee nyaatuuf jecha taasifame. Guyyaa silaa namni keessa gammadu kana, warri waa qabu gammadu kana, namtichi waan qabne kunilleen waan fixriirraa argate kanaan gammadee namootatti sharrakee akka ayyaana ummata wajjiin ayyaaneffatu jechuudha. Sadaffaan galata Rabbiitiif wanni zakaan fixrii godhameef, qacellotti ilaala. Zakaan fixrii wanni godhameef ni'maa Rabbii galatoonfatuuf سبحانه وتعالى. Rabbii سبحانه وتعالى soomana baranaa soomana kana sii laaffisee fayyaadhaan si soomansiise. Atii nagaya qabu. Atii maatiin tee nagaya qabdu. Soomana Rabbi sii laaffisee, dhaabbata soomanaatis Rabbi sii laaffisee, hujiilee adda addaa, hujii kheyriidhaa Ramadaana kana keessa dalagatte, galata Rabbii waan san sii laaffisee jecha fixrii kafalta jechuudha. Galata shukrii Rabbiitiif fixrii san kafaltaa jechuudha. إذن fixrii wanni nurra godhamteef kanaafi jechuudha. Gabaabdutti wanni zakaan fixrii barbaachisaa ta'eef kanaafi jechuudha. Gaafin afraffaa, haaya, eega zakaa fixriirra walii galle, zakaan fixrii kun hangam takkaatu namarratti wajjaba? Mataa nam tokkorratti hangam takkaatu wajjaba? أجمع العلماء على إخراج صاع من كل الأصناف. Wanni culamaa'iin islaamaa irra walii galan, gosuma waan ilmi namaa oomishu, waan namni nyaatu, gosuma fedhe haa ta'u, waan ilmi namaa nyaatu sanirraa suguda tokko akka baasan kanarra walii galan. Qamadii fi zabiiba irratti wal dhabni dhufe jechuudha. Qamadii fi zabiiba jechuudha. Qamadii fi zabiibni wanni kurree waan qaalii waan ta'eef, kuni badala kiiloo tahu, badala suguda tahu, cinaa sugudaa muddii 2 akka ta'u Imaama Mucaawiyaan akka gaddeemnee ilaallu taasisee ture. Khilaafni achirratti argame ammoo والراجح kanumaa'u irra caalaan. Maa dhahaba ilayhi jumhuurul culamaa, waan irra jireeysi culamaa'ii karaa kana deeman, isaanumarraa Imaamu Maalik, Shaafi'ii, Imaamu Ahmad, gosuma fedhe yoo haa ta'u, fedhu qamadii taya, fedhu zabiiba taya, fedhu timira taya, fedhu daqiiqaa taya, wahuma fedheewu haa ta'u, wanni kafalamu suguda. Nabiin sallallahu alaihi wasallam dirqama ka kaaye suguda irra kaaye. Maali ragaan kanaa? Ragaan jarri kun qabatee suguda taasise kun maali inni ragaan? Hadiisa Abi Sa'iid al-Khudri radiyallahu anhu يقول كنا نخرج زكاة الفطر صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط. أبو سعيد الخدري akkana jee رضي الله عنه وأرضاه، gaafa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakaa fixrii kafalla, suguda tokko nyaatarraa, xacaama jechuun yeroo san qamadirra dubbatamaa jedhan. Xacaama yoggaa jedhan zamana sahaabaa san qamadirra dubbatama. Suguda garburraa, suguda timiraa, suguda aanan goggoyfamee, suguda zabiibaa jechuudha. Kun amma nassii sariixatu, nassii sariixatu. Wanni kun gosuma fedhellee haa ta'u, walirrallee qaalii haa ta'u. Misaaliif zabiibaa fi midhaan boqqoolloon wal mazzanuu dhabuutu mala, gatitti yogga laalan walii ol ta'uutu mala. Ammoo akkuma fedhe yoo haa ta'u, suguda kafalama jechuudha. Sugunni kun garbuu yoo ta'es sugudumaa kafalama. Timira yoo ta'es sugudumaa kafalama. Aanan goggogaa yoo ta'es sugudumaa kafalama. Zabiiba yoo ta'es sugudumaa kafalama. Sugunni kun maal akka ta'es gaddeemne laalla yoo Rabbi fedhe jechuudha. Maali daliilli hadiisa kanaa maal jechuudha? Hadiisni kun akkamiini maalirra daliila ta'uu danda'e? Karaa lamaani daliila hadiisa kanaa harkachuu dandeenya. Xacaama jechuun akka haasawa ummata Hijaaz, biyya Arabaa gaafa san Hijaazitti, xacaama yoggaa jedhan qamadirra dubbatamaa jedhan. Saniifuu qamadirraayis sugudumaatu kafalama malee wanni biroon ta'u jechuu. Kalamaanii annahu zakara ashiyaa'a, nabiin keenya waa heddu dubbate ta gatiin sii wal dhabdu. Gatiin boqqoollootii fi gatiin timiraa, gatiin boqqoolloo fi gatiin zabiibaa takkaami jechuudha. Haa ta'u kanuma gatiin sallee wal dhabdu, hoggaa gama kafaltii deebine kafaltiin ammoo suguda ta'uu qaba jechuu agarsitu. Wanni ilma namarraa eegamu gatii waan sanii osoo hin ta'in wanni barbaachisu suguda jechuu. Fedhuu qarshii 100 kuun baasee, kuun fedhu 200 baasuu sanii himi dubbiin. Wanni kafalamu fixriin suguda ta'uu jechuudha. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر، سجودة تمرا يواو سجودة غربو يواو سجودة زبيبة، gabrarrattis, bilisarrattis, dhiirarrattis, dubartirrattis, xiqqarrattis, guddarrattis, من المسلمين, nama muslima ta'e hundaa'u jechuudha. Zakaa waan biroo wajji addaa jechuudha. وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة، osoo namni gama salaata ciidaan baane akka kafalamtu nabiin nu ajaje jechuudha. وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال كنا نعطيها في زمان النبي صلى الله عليه وسلم، nuti sahaabonni zabana Nabi Muhammad keessa zakaa fitriidhaa kafalla, yoo midhaan ta'es suguda, yoo wanni irraa baafnu timira ta'es nam tokkotti suguda, yoo wanni irraa baafnu sun, wanni nuti qabnu sun garbuu ta'es mataa nama tokkotti suguda, yoo zabiiba ta'es mataa nama tokkotti suguda. Osuma nagayaan akkana deemaa jirru, osuma nagayaan akkana kafalaa jirru, gaafa Mucaawiyaan aangoo argate, Mucaawiyaan amiira ta'e, qamadiin biyya Shaam, qamadiin biyya Shaamis oomishamtee qamadiin argamte, maal jee Mucaawiyaan? Ani akkin yaadu, wanni naf fakkaatu, qamadiin turree midhaan saafii kana garbuu wajji waliin mazzantu, qamadiin darajaa qabdi, namni qamadii kafale muddii 2 haa kafaluu je, muddiin 2 sugudarraa bakka buutii je. Mu'aawiyaan dubbii kana fide. Gaafuma sanuu Abii Sa'iid Al-Khudriyyiin kun dura dhaabbate. Ummanni immoo numa qeebale, gariini akkasirraayi muddii lamatti deebise inni qamadii yoo ta'e. Waan biroo yoo ta'e suguduma, ammoo qamadii yoo ta'e muddii 2 je'ee Mu'aawiyaan akkas godhe gaafa san. Achirraayi warri mazhaba Abuu Haniifaadhaa yoo qamadii ta'e muddii 2 ka ju'u kana qabate, jumhuurri ulamaa'ii didanii bakkuma ufirratti hafan jechuudha. وكأن الأشياء التي ثبت ذكرها في حديث أبي سعيد، wanni nabiin hadiisa Abii Sa'iid keeysatti dubbate kun wal qixa waan taate miqdaara waan kafalamuu keeysatti, فدل على أن المراد إخراج هذا المقدار، ab jinsii fedhe haa ta'u wanni baasuun dirqamaa suguda akka tahu, walaa qamadii ta'us waan biroo ta'us nabiin akkas akeekee je Ibnu Hajar. Haadhi hujjatu Shaafi'ii, kuni ragaa Imaamu Shaafi'ii fi nama karaa isaa deemeya. Ammoo namni qamadii yoo ta'e cinaan sugudaa ni gaha jee ijtihaada Mu'aawiyaati, kuni daliila hin qabu jechuudha. Daliila hin qabu, daliila bakka kanatti deema. Abuu Sa'iid al-Khudriyyiin hoggaa inni labsii tana baase lafaa ka'eet ammaa ana falaa azaalu ukhrijuhaa kamaa kuntu ukhrijuhaa fi ahdi rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam, ani akkuma gaafa zabana nabi Muhammad baasuttin baasa malee abadan hin jirjiiru je'ee Abii Sa'iid gaafa sanuu dura dhaabbate jechuudha. Amma as oofi achi oofi, khulaasatul mas'ala, cunfaan dubbiidhaa maali? Anna alwaajiba fi zakaatil fixri, wanni zakaa fixrii keeysan wajjabu, saa'un, suguda, min ghaalibi quutil balad, waan biyyi sun nyaattu, biyyi amma soomantu tun waan isiin nyaattu irra jireeysa biyyatti jechuudha. Akka nama tokko tokkotti osoo hin ta'in irra jireeysa biyyi tun maal nyaatti nyaataaf. Magaalaa takka takka ta ruuza fi baasxaa fi makroonaa nyaattu osoo hin ta'in ummanni bal'aan akka biyyatti maal nyaata, maalin jiraata biyyi kun? Biyyi kun boqqoolloon jiraata, mishingaan jiraata, garbuu fi qamadii, nyaanni biyya kanaa kana, woma maashillaa taratti agartu kanatu. Ummanni kun jiruuf kanaan jiraata jechuudha. Idan kanallee tahee, qamadiis tahee, garbus tahee, timiras tahee, zabiibas tahee, aanan goggogaas tahee, ruuzas tahee, boqqoolloo fi mishingas tahee, wahuma fedhe yoo haa ta'u wanni kafalamu suguda jechuudha. Ra'yiin, yaanni Mu'aawiyaan yoo qamadii ta'e muddii 2 je'e sun ijtihaada Mu'aawiyaan akkanumatti ra'yii isaati kan inni dalage. Namni isarra jabaadhaa ka nabi wajji ture ka akka Abii Sa'iid al-Khudriyyi hogguma sanuu afaan dhaabbate. Suguda irraa hin jirjiirru abadan je'e. Muummeen dubbiidhaa kana. Wahuma fedhellaa haa ta'u mataa nam tokkotti wanni wajjabu suguda jechu fixriyya. Hammam takkaatu suguda ja'ama? Saa'ii jechuun akkami? Saa'ii jechuun muddii 4 akkuma ja'an san. Hammaarrii 4 harka nama jiddu galeeysa namaa ka hizaaba irra guddaan tahin yookaa harki isaa harka xiqqaan tahin, shanachi kun nama jiddu galeeysa, hammaarrii 4 akkana hammaaranii hammaarrii afran santu muddii ja'amaa jee. Akkanumarra ture. Gaafa nan ijoollee akkasi nurraa baasaa turan. Waa namni suguda deemee hin barbaadu. Midhaan as kaayataniituma hammaarrii harkuma kana 4 hammaaraa turan. Beekama wanni kun. Ufumaaf namni ufiin cinqa malee, ufumaaf namni olii gad oofee nama cinqa malee, hadiisni shari'aan takka yoggaa dhuftu akka namni irraa gadilleen irraa fahamu, akka namni jiddu gallilleen fahamu, akka namni irraa ol'aanulleen hubatutti shari'aan ka dhuftu. Namni wallaalan fedhelleen irraa hubachuu danda'uu qaba. Muddii yoggaa ja'an, muddiin afurtu nam tokkoo kafalama yoggaa ja'an, gabaree xarafa jirtullee galee jira wanni kun. Gaafa ijoollummarraa hin beekan. Madaabaraa midhaanii as kaayataniituma nama tokkorraa 1, 2, 3, 4 hammaarrii 4 naqan, suguda nam tokko, muddii nam tokkooti, fixrii nam tokkooti. Hedduu achirraa jirjirullee of cinquun barbaachisuu jechuu fedheeti. Meeshaa amma namni wayiin saffaru suguda amma nu bira beekamaa yoo'aa'u xaasaa yoo'aa'u kanatti yoo'aa'u kiiloo leettillee odo deebisuu baatanii waan beekama jechuu fedheeti. Akka amma namni waan saffaran hogga laalaan. Zamana amma kiiloogiraama jedhamu kanatti yoggaa shalaggii godhan, Ibnu Useymiin faan rahimahullaahu, sheekotiin amma jirtu yoggaa shalaggii gootu, kiiloo 2 fi giraama 40 yookaan 50rraa ilaa ihtiyaaxa jedhanii, namni dhugaan guddise kiiloo 3 godhe. Yoo dhugaa guddate fixni as jidduun bahu jedha akkuma fedhettu. Sugunni amma muddiin afran kun hoggaa kiiloogiraama deebisan, taqriiban jedhan, tahdiidaami, taqriiban dhiheessuudhaaf hoggaa godhan, kiiloo 2 fi giraama 50, giraama 40 beekamaan isaa kana Useymiin faan ka qabatan. Ammoo yoo hamma fedhe guddate jedhan, hamma fedhe ni guddifnallee yoo jedhan, hamma fedhan kiiloo 3 biraan dabru jedhan. Fixriin mataa nama tokkotti yoo dhugaa guddate, lakki ihtiyaaxaa gama kiyyan hafinii haa ida'amtullee yoo jee nam tokko, badala gama kiyya haftu narraa haa gamas dabalamtullee yoo jee, kiiloo 3 olii miti. Kiiloo 2 fi makki baasaa jirru kiiloo 2 fi giraama 40rraa ilaa 50. Abdalla siin safaraa jira akkasuma miti. Ban nama hojiin safareetu irra beekaa kitaaba irraa himu kanarraa. Kana isiin ka jiru duuba. Zakaan fixrii hammi bahu hammana jechuudha. Mas'alaan shanaffaa maali? Hukumiin zakaa fixrii? Zakaa fixrii hukumiin isaa shari'aa keessatti waajiba.